السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبجم توتا حرف توتا كينيا سجنتا كينيا جل قبني اسني ديان جل سبسكرايب لايك شير جوچون اكاتا لوجو يوتيوبي باناري بتني في كنن برو ادا ادا حججو دندين رتو ان ارغن لايك سبسكرايب جوچون ماتي نفتا اي سنجنا aga tumra copy kenya turti gari isininjen logo youtube kenya hujjechura fala selpatein isinit agar sifna nohurdo fa isininjen jelqaba logo app kanjedu kan arga jirtu logo app kan kanan ujjenna kan play store ki sentani bufachura qabrechura app kana appi kan erga play store kis sentani gadi bufatani install gotani boda appi kan kallati du man yero to kutqat jal qabratti yero to ko appi kan kasti gadi tuqattu sana bode start bakajedu kan yero to ko erratti tuqattu jechu yero to ko erratti tuqattani hala kanani sinifida allo jettani eye makennetu feju sana bode wanto ta gara gara tu jira sadita asratti mulata create logo create card create poster kanjirujra kanin kan ke sanut kan faya demna create logo kanjirurati faya demna jun create logo kanjirukanarati yero tukutukanna erge tukanne gode hala kanan screeni duwa yokinmo bakaduwa akasitinu fida erge nu fide gode logo go sahujichu qabnu filachu ilakanna jun wakinya logon ke ne makabare fama qabayute marifama fayedemna logon ke nyemo shape wangara gara kan fayedemni yute baka logo jiru kan yutu qatten gosa gara gara jira business logo 3d logo letter 1 letter 2 kan jiru jira letter 1 letter 2 kan jiru kun qubeedan qube gara gara kan baqi selpeto hiya kam suma baqi bebereden ofirra qabawantef hala kana me akamitti qubeera hujjenne sejil sejil qabani ilaalla kun kutajal qabati letter 1 yokin mo qubeera akamitti logo hujjechu dandeenye sejil sumarra ilaalla deemna letter 1 kan jiru kanaratti yero tokko yero gede tuqan asirran qubeewen gusa ajaiba akasitti nu fida hala kanan asirratti logo womaka akisani injelqab maqa youtube kisani injelqab asra filachu dandeesu fakenya fasaratti erga sirati tuqanne bode akasitin fida me logo tokosel parmatti hujenne ila laqbeera akasiti erga hujenne bode amas akasiti tuqna etdebine logo sejirratti yero toko tuqanne tiyu amas qube letter 2 rtdanne tuqna un nanno kana kees jirabantef as kees rufnitiyu akasitti tuqanne akasitti de kees nanu akasitti tuqanna barifama logo hala kanan baaye barifama baaye bebereedaten hojjechu dandeenya asratti akasitti erge tuqanne bode asratti rufne akasitti tartiba qubeetin walirratti galchaa deemna jechuun gurmu tub jedheetan maqaa youtube kiyya hojjedha asirratti maan fakkeenyaaf as jira maa kan sana booddee ammas leetar tuu dhaqeetan qubee furadha haala kanaan loogoo salphaatti hojjechuu dandeessu jechuudha maqaa keessanirra gurmu tuub kan jedhu immoo jala kanattan jedha akkasii ergan godhee booddee ammas uu marreessa kunillee uu dhuma fakkaata gosa garaagaraa qaba waan ta'eef baay'ee kan namatti toludha qubeen inni leetar waan jedhu kun aadhaa amma maatu ofirraa qabaa jechuudha maadhaa kaasee minnaadhaa kaasee maqxuqaaga xumuraatti immoo leetar turraayi kan seentanii barbaaddattan kanaaf amma maal keessa dhanne seenna baarra seennaa jiru youtube tuub gurmu tuub jennee akkasitti hojjechuu dandeenya.
akkasitti maqaa yookiin immoo qubeewwan babbareedaa ajaa'ibsiisoo ta'aniin erga akkasitti hojjenne booddee baakgiraawundii barreeffama keenyaa illee sirreessuu dandeenya. Baakgiraawundii barreeffama keenyaa yookiin immoo dugda duuba isaadha sirriitti sirreeffachuu dandeenya. Fakkeenyaaf adii ta'e halluu biraa gochuu dandeenya jechuudha. Asirratti fakkeenyaaf bakka kalar jedhu kan argaa jirtu kalar bakka jedhu kan asirratti dhuftaniiti. Kalarii asirratti xuqqaftuu jiru. Sana booddee halluun isiniif ba'aa jiru. Baakgiraawundiin halluun isaadha. Kan akka babbareedinu gosa halluu isiniitti tolee akkasitti ilaallatanii jijjiirrachuu dandeessu jiru. Akkasitti erga jijjiirrattanii booddee fakkeenyaaf nama kanarraa kan baay'ee mul'atu ta'uu qabaa jiru. Amma loogoo keenya bifa barreeffamaatiin hojjennee xumurree jirra. Booda irratti maal gochuu barbaada? Kan seef goonaa jechuudha. Seef gooniif asirraa akkasitti seef kan jedhu bakka kanan jira. Isa irratti tuqannaa jechuudha. Ammas erga xumurree booddee seef bakki jedhu kun gubbaa kanan jira. Sheer kan jedhu immoo kunas namaaf erguu yoo barbaaddan immoo asirratti salphaadhumatti dhuftanii kallattiidhaan asirraa sheer gochuu dandeessu. Fakkeenyaaf feesbuukaan, teelegiraamaan akkasuma waatsaappiidhaan, tiwiitaraan. Fi inistaagiraamiidhaan namaaf yookiin immoo sheer gochuu ni dandeessu haala kanaan jechuudha. Seef bakka jedhu kanarratti erga tuqannee booddee gara gaalariitti gadi nuuf bu'aa jechuudha. Gaalarii keessa seenuu isaadha. Dhaqneetu ilaalla. Asirratti argaa jirtu yoo ta'e kunoo haala kanaan loogoo nama hojjetamee jira jechuudha. Haala kanaan loogoo baay'ee bareedaa ta'e hojjechuu dandeessu barreeffama qubeewwan ammaarraa jechuudha. Kanaaf hordoftoota kan keenyaa yuutuubii laayik sheer gochuun wantoota yuutuubii irratti fayyadamtan kan akka baanarii, kan akka loogoo akkasumas sabiskiraayib batanii hojjechuudhaaf asirratti viidiyoo editingiidhaan isiniif gadhiisna. Sabiskiraayib, laayik, sheer gochuun nu deeggaraa isiniin jenna.